Kun sagalee amantaa Ortodoksii Tewaahidooti. Barumsa amantaa dogmaa qannoonaa kan ta'ee fi gaaffiiwwan shakkitoota irraa ka'an keessatti deebiin kan laatamudha. Kanaaf yuutuubii garbicha Waaqayyoo jedhu sabskraayibii, sheerii, laayikii gaaffii yoo qabaattan immoo koomentii jalatti barreessuu danda'a. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoon, Amiin. Maatii Waaqayyoon kan jaallattan, Waaqayyoon tolchee kan isin jaallatu, ijoolleen haadha keenyaa, Dubroo Maariyaamii, maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin nagaan isiniin jedhaa akka biyyoon nageessanii, Amiin. Maqaa Waaqayyoo keenyaa kan ulfaatu nuuf haa ta'u. Guyyaa har'aa immoo wajjin kan ilaallu nama fayyisuu kan danda'u eenyu ture kan jedhu laalla. Yeroo dabree waa'ee fayyinaa keessatti fayyina raawwatamee kan jedhu Addaamiin akkamitti akka fayyisee gooftaan keenya Kiristoos maaliif kufe Addaam waan jedhu wajjin ilaallee turre. Har'a immoo nama fayyisuu kan danda'u eenyu ture? Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhalachuun maaliif barbaachise? Achuma taa'ee teessoo isaatirraa fayyisuu hin danda'u ture jedhu gaafii jedhu wajjin ilaallaa jechuudha. Nama fayyisuu kan danda'u eenyu ture? Nama fayyisuu kan danda'u raajota maaliif hin turre? Raajonni fayyisuu maaliif hin dandeenye kan jedhu wajjin ilaalla jechuudha. Raajonni gara namaatti kan ergaman waa lamaafidha. Inni jalqabaa barsiisuu fi gorsuufi. Ni barsiisu, ni gorsu. Inni lammaffaa immoo dallansuu Waaqayyoo namootaaf gara gaarummaatti yookiin dhiifamaatti akka deebi'uuf kadhannaa isaanii uummanni akka Waaqayyoo irraa fayyina argatan gochuuf gumaachi isaanii kuni hundi Addaam cubbuu isaarraa bilisa baasuu hin dandeenye. Maaliif? Wajjin ilaalleerraa inni duraa raajonni kan ergaman barsiisuu fi gorsuufi. Inni lammaffaa immoo dallansuu Waaqayyoo gara namootatti gaafa dhiyaate kadhatanii Waaqayyoo irraa dhiifama argachuudhaaf jechuudha. Isaan garuu Waaqayyoo irraa dhiifama argatan malee Waaqayyoo irraa dhiifamni akka argamuuf haa taasisan malee cubbuu Addaam irraa bilisa baasuu hin dandeenye. Maaliif? Isaanis hirmaattota cubbuu waan ta'aniif. Cubbuun Addaam dhala dhalaatti darbaa waan tureef isaanis cubbamoota waan ta'aniif cubbamaan immoo cubbama fayyisuu hin danda'u waan ta'eef jechuudha. Inni biraa ergamaadha. Ergamoonni maaliif fayyadu? Ergamoonni Addaamiin fayyisuu maaliif hin dandeenye? Ergamoonni hojii adda addaa hojjetanis garuu Addaamiin adabbii irraa bilisa baasuu hin dandeenye. Sababni isaa tokkoffaan Addaam yommuu Waaqayyo wajjin wal lolu kan Waaqayyo wajjin ta'an waliinis wal lolee jira. Ergamootanis wal lolee jira. Hariiroon Addaam ergamoota wajjin qabus maal ta'eera? Citee jira jechuudha. Lammaffaa murtee kana kan murteesse Waaqayyo waan ta'eef ergamoonni diiguu hin danda'an. Aangoo isaaniitiin miti jechuudha. Waaqayyotu murteesse, Waaqayyotu kaasuu qaba jechuudha. Sadaffaan kan jannata keessaa baase akka ergamoonni seefiidhaan eegan Waaqayyo waan taasiseef kan Waaqayyo baase eenyullee deebisuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf ergamoonni maal gochuu hin danda'anii? Fayyisuu hin danda'anii jechuudha. Fayyisuu hin danda'anii jechuudha. Inni biraa immoo aarsaa kaakuu moofaati. Kaakuu moofaa keessatti aarsaawwan adda addaa dhiyaatanii jiru. Aarsaawwan adda addaatu dhiyaate. Aarsaa baroota abbootii irraa hanga lubootaatti fi mana amantaa keessatti aarsaan abbootii ooritii aarfamaa tureera. Aarsaan hoolaa, re'ee, kan sa'aa, wantoonni adda addaa aarsaan dhiyaateera.
aarsaan kun garuu Addaamiin fayyisuu hin dandeenye. Sababni isaa maaliif? Tokkoffaa aarsaan warreen ta'an uumamtoota waan ta'aniif uumamtoonni immoo uumamtoota fayyisuu hin danda'an. Osoo uumamtoota fayyisuu danda'anii ture uumamtoota uumuu danda'uu turan. Ibroota boqonnaa 11 boqonnaa 10 lakkoofsa 1 irratti jechuudha. Uumamaa fayyisuu hin danda'u jechuudha. Lammaffaan hoolaas ta'ee re'een du'aan achumaan tortoranii badu waan ta'eef. Kanaaf maal gochuu hin danda'anii? Fayyisuu hin danda'anii jechuudha. Waaqayyoodha. Addaam biyyoorraa kan uume Waaqayyo gooftaadha. Addaam ati biyyoodha, gara biyyootti deebita jedhee kan murteesse Waaqayyo gooftaadha. Namaaf jireenya kan kennes Waaqayyoodha. Kan itti murteesses Waaqayyoodha. Kan irraa kaasus aangoo qabu eenyudha? Waaqayyoodha jechuudha. Akkamiin Addaam akka uume akkasumas itti murteessee iccitii kana kan beeku Waaqayyo gooftaa qofa. Kanaaf fayyisuudhaaf gara ulfinna isaa jalqabaatti deebisuudhaaf beekumsa aangoo kan qabu Waaqayyo gooftaa qofaadha. Addaamiif ajaja jalqabaa kan kenne Waaqayyoodha. Addaamis erga ajaja cabsee kan itti murteesse Waaqayyoodha. Ajaja lammaffaa kennuudhaaf aangoo kan qabu isa qofaadha. Ajajni inni jalqabaa Addaamitti murtaa'ee jira. Ajajni inni lammaffaan immoo fayyina waan ta'eef fayyisuu kan danda'u eenyudha? Waaqayyoodha jechuudha. Waaqayyoodha jechuudha. Kanaaf Addaam gara kennaa isaa jalqabaatti deebisuudhaaf fayyisuudhaaf kan dhufe Waaqa Ilmaa fayyisaa addunyaa Iyyasuus Kiristoosidha. Kanaaf Iyyasuus Kiristoos Waaqayyoodha jechuudha. Ergaa Yohaannis 1 boqonnaa 5 lakkoofsa 2 irratti Waaqa dhugaa. Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 6 irratti ilaa ilmi nuuf kenname jedhame suni isaadha jechuudha. Kanaaf Addaamin kan fayyisuu danda'u Waaqayyoon qofa jechuudha. Addaam fayyisuu kan danda'u yoo xiqqaate ulaagaalee arfan kan hin guutu qaba. Qaamni Addaamin fayyisuu danda'u suni ulaagaalee meeqasin jedhe arfan. Na dhaggeeffadhaa. Inni jalqaba nama ta'uu qaba. Addaamin fayyisuudhaaf nama ta'uu qaba. Sababni isaa kan yakke nama waan ta'eef. Kan yakke nama waan ta'eef qaamni Addaamin fayyisuuf dhufu sunillee maal ta'uu qaba? Nama ta'uu qaba jechuudha. Lammaffaan immoo du'uu qaba. Sababni isaa isa yakke wanti irratti murtaa'e du'a waan ta'eef. Addaam irratti kan murtaa'e du'a bara baraatti waan ta'eef du'uu qaba jechuudha. Sadaffaan immoo du'a mo'achuu danda'uu qaba. Erga du'a hin mo'anneetii du'uu isaa qofti ala namaa fayyisuu hin danda'u waan ta'eef jechuudha. Du'ee du'a mo'uu qaba jechuudha. Arfaffaan immoo amalummaa qulqullummaa qabaachuu qaba. Ofiyoo qulqullaa ta'uu baate Addaamin akkamitti qulqulleessuu danda'a? Kanaaf ulaagaalee arfan kanii inni jalqabaa nama ta'uu qaba, du'uu qaba, du'a mo'ee ka'uu qaba, qulqullummaa amalummaa qabaachuu qaba. Kana kan guutuu danda'u eenyudha? Uumamtoota keessaa amala kana kan guutuu danda'u eenyudha ree? Kanaaf amala kana kan guutuu danda'u eenyudha yoo jenne haa ilaallu. Amala tokkoffaa fi lammaffaa guutuu kan danda'u eenyudha? Nama ta'uu qaba jechuudha. Amalli namaa maalidha? Nama ta'uu fi du'uun amala namaati. Du'a mo'achuu fi amalummaa qulqullummaa qabaachuun immoo
amala waaqayyooti. Naawwachaa artunatti fakkaata. Irraan isinii deebi'a. Addaamiin fayyisuudhaaf ulaagaalee arfan guutuu qabaa isiniin jedheera. Nama ta'uu qaba, du'uu qaba, du'a mo'ee ka'uu qaba, amalummaa qulqullummaa qabaachuu qaba. Amalummaa namummaa fi du'a amala namaati kun. Du'a mo'uu fi amalummaan qulqullummaan immoo amala waaqayyooti. Kanaaf ulaagaa kana lamaan kan guutu waan hin jirreef waaqni nama ta'ee jechuudha. Iccitiin tawaahidoo kanaadha. Egaa obboloota koo kanaaf gooftaan foon uffatee tawaahidoodhaan ulaagaa kana lamaan guutee dhalatee jira jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya dhalatee jira. Maal jedha kitaabni qulqulluun? Ani waaqayyoo anaan malee kan fayyisu hin jiru jedha. Anaan ala kan maal godhu hin jiru? Kan fayyisu hin jiru. Isaayyaas boqonnaa 43 lakkoofsa 1 irratti. Ana malee waaqni biraa hin jiru. Ani waaqa tolaa fi qoricha. Ana malees homtuu hin jiru jedha. Isaayyaas boqonnaa 45 lakkoofsa 21 irratti jechuudha. Waaqa qoricha keenya nu deebisi. Eekkamsa keessa nurraa deebisi. Faarsaa 84 lakkoofsa 4 irratti jechuudha. Namni hundumtuu akka fayyaniif gara dhugaa beekuu akka qaqqabaniif kan fedhu qoricha keenya waaqayyoon duratti gaarii fi kan isa gammachiisu kanaadha. Tokkoffaa Ximotewos boqonnaa 2 lakkoofsa 3 irratti. Gooftaan warroota fayyuu qabaniif guyyaa guyyaan isaan irratti dabalaa ture. Hojii duukaa bu'ootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 47 jechuudha. Waa'ee fayyinaa ala namaa ilaalchisee warroota karaa ifa ta'een hubachuu hin dandeenyeef waa'ee fayyinaa waan isaan haasa'an kitaaba qulqulluun ala kan ta'e ta'uu isaa argisiisuudhaaf barbaadameeti. Warroota amantiin qofa yookiin amanuudhaan qofa fayyina jedhaniif barsiifni isaanii dogongora akka ta'e ibsuuf. Sababni isaa amantiin ulaa yookiin karaa fayyinaati malee mataan isaa fayyinaa miti. Amantiin adeemsa yookiin karaa ittiin fayyinu malee amanuu bichaadhaan fayyina jechuu hin dandeenyu. Kanaaf barumsa warroota kaawwan irraa adda baanee of ilaaluu qabna jechuudha. Gocha fayyinaa isa fannoo irratti taasifameen Addaamii fi ijoolleen isaa maalirraa akka fayyan addeessuu yookiin ibsuudha jechuudha. Gaafa nuti fayyina jennu jechuudha. Maalirraa fi akkamitti akka nu fayyise ibsuuf fayyina keenya haala kamiin raawwachuu akka qabnu hubachiisuudhaan warroota waa'ee fayyinaa ilma namaa ifa galeessatti hin hubanneef maal gochuu qabna jechuudha? Ibsuu qabna jechuudha. Barsiisuu qabna jechuudha. Dhalli namaa bommii waaqayyoo diiguu isaatiin waaqayyoo irraa adda bahee kiyyoo seexanaan qabamee hammeenya daabiloosiin summaa'ee waggoota 5,500 keessa jiraate, si'oolii keessa jiraate. Kufaatii dhala namaa irraa eegalee fedhiin dhala namaa fayyina argachaa ture. Dhalli namaas abdii fayyisaa waaqayyoo irraa argate abdiidhaan ni jiraate jechuudha. Kanaaf waaqayyoon nu fayyise yoo jennu cubbuu Addaam irraa dhiiga isaatiin akka nu fayyise hubachuu qabnaa jechuudha. Dhugaan keenya akkuma huccuu abaarsaa ni ta'ee jedha. Maaliifuu ilmaan namaa kadhatanis waaqayyo irraa deebii yeroon ittiin argani kaakuu moofaa keessatti ni ture jechuudha. Amma garuu nuti waaqayyotti maal ta'an irraa waaqayyotti dhiyaannee jirra jechuudha. Kanaaf gaafa
fayyina gaafa jennu waa'ee kanaa sirriitti ilaaluu qabnaa jechuudha. Dhalli namaa haalli cubbuu Addaamii fi Hewaadhaaf ittiin gaafatamu. Garuu cubbuu nuti guyyaa guyyaadhaan hojjennuun itti gaafatamnaa jechuudha. Erga kana hubanneen boodatti immoo namni maal irraa fayyi? Namni maal irraa fayyi? Yoo jenne inni jalqabaa badii hojjete irraa yookiin cubbuu aalaa irraa. Aalaan cubbuu nutti darbuu irraa maal ta'eera? Fayyee irraa jechuudha. Dhalli namaa Waaqni nama ta'uu isaa irraa kan ka'e akka cubbamtoota illee warra cubbuu hin raawwanne illee adeemsisaa ture irraa bilisa ta'e. Adabbii isaa kanaafis gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos gumaa lubbuu yookiin beenyaa nuuf kafalee bilisa nu baasee jira jechuudha. Kanaaf maal jedha kitaabni qulqulluun waa'ee kanaa? Maal jedha? Balaaleffatamaa nurra bulaa ture katabbii idaa isa nutti katabamee ture ni barbadeesse. Balaaleffata keenya fuuldura keenya irraa ni dhabamsiise jedha. Qolaasiyaas boqonnaa 2 lakkoofsa 14 irratti, mul'ata Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 5 irratti jechuudha. Cubbuu keenya nuuf dhiisee dhiiga isaa nuuf dhangalaasee foon isaas aarsaa nuuf godhee dhiifama nuuf laatee gabroota kan turre ijoollee isaa taane jechuudha. Har'a nuti ijoollee Waaqayyooti. Nuti har'a ijoollee Waaqayyooti. Kanaaf maal jedha kitaabni qulqulluun? Cubbuu keenya isa darbe nutti yaadiin araara keessiin daftee nu haa gootu. Gara malee rakkannee jirra waan ta'eef jedha. Faarsaa boqonnaa 79 lakkoofsa 8 irratti jechuudha. Inni biraa immoo namni maalirraa fayya yoo jennee du'a irraa, awwaala keessa diigamee yookiin burkutaa'ee baduurra. Namni jiraatadha. Lubbuun namaa hin duutu. Foonis yoo duute jechuudha. Dhalli namaa maal ta'ee jira? Bilisa ba'eera jechuudha. Dhugumaan dhugumatti isiniin jedha. Namni sagalee koo dhaga'u kannaan ergatellee kan amanu jireenya bara baraa ni qabaata. Du'a irraas gara jireenya bara baraatti ni ce'a malee gara murtiitti hin dhufu jedhee jira. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 24 irratti jechuudha. Du'a jechuun tokkoffaa gargara ba'iinsa lubbuu fi fooniti. Gaafa waa'ee du'aa haasofnu jechuudha. Namni foonii fi lubbuun adda gaafa baatu namni du'ee jiraa jenna. Inni lammataan kuni duuti foonii fi lubbuun adda itti baatu hunda keenya qunnama. Hunduma qunnama kun. Duuti hamtuun garuu du'a Waaqayyoodhaan adda ba'uuti jechuudha. Yaa du'aa waraantuun kee meerree, yaa Si'oolii mo'annaan kee garamiree jedha kitaabni qulqulluun. Harka Si'oolii irraa isaan baraaraa, du'a irraas isaan fayyisaa jedha. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos akka nu fayyisee hubachuu qabna jechuudha. Kanaaf Waaqayyoon haala kanaan nuti hundi keenya iyyuu cubbuu Addaamitirraa fayyinee bilisa baanee jirra jechuudha. Gooftaan keenya Kiristoos du'a moo'ee ka'ee nu immoo ijoollee isaa nu taasifatee jira jechuudha. Waaqayyoon yoo jedhe immoo kutaa itti aanu keessatti har'a hoo haala kamiin fayyinaa? Kun amma kutaa haala keessatti fayyina maaliti? Fayyina raawwatameedha. Dhala namaa hundaaf fayyina raawwatame ilaalla. Har'a hoo akkamitti fayyuu dandeenya? Isa jedhu immoo kutaa itti aanu keessatti qabannee dhiyaannaa. Sabskiraabii gochuu, laayikii gochuu, gaafii gaafachuu
hin dagatinaan jedhamu. Nagaan